namni micoota na beekta yoo jiraatte keessaan na dubbisa micoo amma duute tana warra kaan nin beeka warra kaan nin beeka micoo tana na gargaara namni kan beektan yoo jiraate warra kaan ka du'e nin beeka warra isaaniitis warra dhuunfaadhaan beekuu waan feesbuuk akkana gubbaa waliin haasawa tiree rabbi raamataa godhuufi micoo tana namni beektan garuu edda duutee micoon tunis edda duutee riyaaditti duutee micoon tun rabbi raama godhu refkisii mana hidhaa keessa jira hin baane sheer godhaa warra isaaniillee quban qabanii micoo tana riyaaditti lubbuun baate isiniif mul'ata yoo isinii mul'anne natti hima warri kaan footoo hin maxxansinne hin jaanii warri isaaniiti yoo footoo tun isin mul'anne isin poost godheetiin jira ala micoo tana harargee lixaati tunis isinii mul'ata isinii mul'ataa micoon tuni isinii mul'atti namni beektan harargee lixaati refkisii riyaad mana hidhaa riyaad keessa jira yoo danda'ame namni beektanii yookaan imbaasii dhaqaati akka reef kan awwaalan dhiifama isinii goona warra Tabuk kan lubbuun bahe garuu imbaasiin achi wanta jiru hin beekne reef ka fuudhanii jiran Tabuk namni du'e mana hidhaa Tabuk kuni riyaadi taduute amma tuni refkisii riyaadi nama lama kan biraa dubartii lama kan biraa Tabukitti nama du'e jira kuni riyaaditti duute imbaasii namni imbaasitti dhiyaatan refkasii fuudha refkasii asoo tallaajaa hin naqini miciyoo harargee lixa aanaa qo'ee dhaabbadhu guutuu information isinii kenna namni guyyaa du'a namni guyyaa lubbuun bahaa jira guyyaa amma kun kan dhaqqabaa jiru la kun dhaqqabaa jiru obboleettiin teenya tun laal nama sadii amma ka lubbuun bahe dubartii sadii lubbuun baate lameen warri isaanii dhaga'ee jira tana rabbii keessa yoo sodaatan footoo nutti hin maxxansinaa nuun jaani rabbiidhaan waan na qaban jechaaf footoo ummata lameen sanii yoo keessaan laaluu barbaadan namni keessaan footoo nama lameen kan biraa laaluu yoo barbaadan keessaan na dubbisa isiniifin erga nama lubbuun bahee jechuudha tuni garuu footoo isaanii waan fahayyaman maali hin beekamne jechaaf namni isaanii qoy aanaanis micoon gizee dubbatte asoo lubbuun hin baane waan ammatte qoy namni beekamullee yoo jiraate sheer godhaati biraan gaya namuu sheer godhaa namni laalaa jirtan hundi sheer godhaa ummata sana amansiiseetiin laayifii gama galgalaatti isiniin deebi'a namni lameen saniis beekamuu qaba namni keenya akka sagalee ta'u haafeedhaaf akka sagalee ta'u nama du'e dirqama maxxansuu qabna dhiisii maarree miti ka du'e maxxansuu qabna beekamuu qaba kunodha micootuni agartanii mi amma naa komantii irra naa kan naa kaasa maaliif ustan ni mul'ata moo hin mul'atu guzeen isin garsiise refkisii riyaa jira edda lubbuun baate riyaad mana hidhaa jira isiniif mul'ata footoon isii isinii mul'ata mee komantii irra naa barreessaa footoon isii tan micoo lubbuun amma refkisii riyaad jiru tan komantii barreessaame isinii mul'ata sirriitti isinii mul'atee jira
maqaa ishii guutuu isiniif hin kanna akka dandeessanitti mucayyoon adreessa himattee waan duuteef tuni hin mul'atu ammoo amma ni mul'ata barreessa hin mul'atu jetti eenyuti hin mul'ata hin mul'atu jetti okay wantaan itti idee okay ammoo barreessaa please warri isaanii dhaga'uu qaba haati naa dhufte jettee eeggatti isin garuu sareen isii nyaate isii yoo mul'ate tekkis wanta naa godha komantii irratti ni mul'ata bakka okay bakka isiin dhaloota isiitiin isin hima kun nama hin dhibu ijoollee biyya saniitiif sheer godha biraan gaya maqaan isii Saartuu Xawiil Hassaniidha Saartuu Xawiil Hassanii maqaan isii rabbi rahmata haa godhuu fi 8 jannata rabbi haa kennuuf waan addunyatti dhabde akhiratti haa kennuu fi godina Harargee lixaa aanaa Gumbii Araddaa Qurquraa iyyaa ganda deedachaati Harargee lixaa aanaa Gumbii Bordoddeeti Araddaa Qurquraa ganda deedachaati Qurquraa iyyaati ganda Qurquraa iyyaa maali Araddaa Qurquraa iyyaa ganda deedachaati namni beeytan namni ganda sanii yoo jiraatan warra isaanitti akka gabaastanii intalti isaanii akka lubbuun baatee mana hidhaa keessatti nuuf dhaqabaa isiniin jenna waa lama hin dhabnu namni haatii fiitu duutee isii yoo beeyte mana hidhaatti intalti tiyya duutee beeyte haa sabbartu naa dhufti jettee zalaalam ta'uurra nuti wanni amma akkana goonuuf nama hin dhageenye dhageessisuudhaaf nama hin quban qabne dhageessisuudhaaf amma uummanni lameensa warri isaanii waan beekameef nuti si maxxansini warri isaanii hin barbaannu naan jennaaniin ifirraa dhiise kana uummata Tabuuk kun riyaaditi alaa kulli haal okay egaa ati beeyte sheer godhaa biraan gaya lubbuun baatee riyaad jirti namni lameen Tabuukii warri isaanii akka maxxansu hin barbaanne isaanis rabbi rahmata haa godhuu fi tuni riyaadii nama takka wanta Tabuukii hamma kan keessaan natti dhufaani amma wanta information hangabu waan keessaan natti dhufaa jiru jechuudha lubbuu dubartii nama sadiititu arra dhabne jechuudha guyyuma arraa qofatti ka information qabu ko information malee jechuudha waan hin jiru barbaadu jira obboleeyyan kiyya namni isin irraanfachaa jira warra Suudii Arabiyaa keessatti lubbuun baatee akkanatti akka sareetti tallaajaa yookaan baharitti darban kana sagaleen ummata kanaa wanni irraa itti ukkaamamaa jirtu yeroo baay'ee isinii iyyaatiin ture isiniif himaatiin ture obboleeyyan kiyya mee yeroo takka mee na dhagaya gurranaa kana sheer godhaati biraan nagaya linkii kana akka dheengaddaatti galatooma linkii kana fuudha mucaa wanta hojii hojjetu eenyu maqaan isaa Leencoo Baatii hojii hojjetu Oromoo isin ni faarstan isin gurbaan kun guyyaa Oromoo fakkaata galgala wanta hojii wal qunname ummata burjaajeessa bu'aa siyaasaatiif hojjeta malee asii sagalee ummataa fidee asii deebi'ee ummata burjaajeessa Oromoo community Suudi Arabiyaa sai namni lubbuu ilmaan Oromootti taphachaa jiru
ka information yeroo hunda imbaasii irraa fuudhee burjaajii ummatatti uumu gurbaasan lubbuu ijoollee tanaatis arraka itti gaafatamu isa namni lubbuudhaan guyyaa guyyaa irraa akkanatti hurgofamaa jira kan nuti warra kaameeraa qabu warra mobaayila qabu warra mobaayila hin qabne dhiisu kan mobaayila irraa fuudhan kan lubbuun baatu takka lama sadii dhibba meeqa ta'uu mala kuni warra maqaan beenu warra information nu kannanii mobaayila naqatanii warra mobaayila keessaa nu dubbisaa jiran jechuudha warra mobaayila hin qabne kan lubbuun baatee achumaadhaan warri isaanis illee quman qabu manni kun chaansii qaba reefki isaanii beekame maxxansinee barbaadamee itti himaa jira oromoo kuniti Saudi Arabiyaa kuni yeroo hedduu dheengadda maal godhamee ni beektaa biraan nagaa nama 300 fi nama 700 fi moo 800 naannoo kanatti namni komantii itti kannee jira jala dhaqeetiin dubbise nuti hin maxxansinii jaanii nama hubannoo hin qabne muraasaatu maxxansii nama wal jalaa galuu baruu qabnaa maarree lakki miidhaanurra fidaa addunyaan amma ani sheekootii hunda gideen dubbise warri kaleessa isiniif dubbachaa ture hanqa sanuu jechuu communitiin nama 370 galchee je'ee sagalee isinirraa ukkaamsaa jira gidee nuti isinii waa kanaa jennee akka nama bu'aa argachuu uummanni daldaltuu siyaasaati leencoo baashii hojii hojjetaa Oromoon yookaan Itoophiyaan hawaasni addunyaa kan biyya keessaa kan biyya alaa sagalee isinii ta'u yeroo jalqabu nama 300 dhaanii manatti ol galchan namni kana hojjetu tokkoffaan imbaasii yoo jala deemtanii isin post gootan rakkoon teessan kana gidee reefkee akkana dhufa nama sadi dubartiin sadi jechuun safaataa miti guyyaa tokkotti kaleessa namaa dhufe arra namaa dhufe waan amma qabatamaadhaan isin gad dhufaa jiran nuti kan mobaayila hin qabne himmaxansinaa sheeriin godhinaa jettanii jalatti komantii gootan deebitanii sheer jalaa gootan ammas nuu maxxans maali faayidaan isaa nama miliyoona tokko ka'achi jiru nama 300dhaan manatti isii galcha ustaad Raayyaan faa manatti firraa deebi'an ustaad Ahmadiin Jabal guyyaa 2-3 dubbatanii deebi'an ustaad Ahmadiin maalee jetteen qorqolbiidhaan ummata cabsanii jiran imbaasii proosesa eegaltee jirti nama 300 galchitee nama 400 galaa jirti kaanis wal faanaa maarre kanaan sagalee keessan ukkaamsanii ifitti hin maxxansinaa namatti guyyatti namni 5 nama 10 du'aa jira namni isin duukun isinii naasisuu jennee isin himna isaan bu'aa siyaasaa isaaniiti community Oromoo Saudi Arabiyaa asiidhaan nama khairii fakkaata asiidhaan hawaasa waggaa 3 lubbuun baate isaa fi kaduraasan leencoo baatii fi ummata duraasan itti gaafatan sila communityin kun kaleessarraa iyye gaafa korona illee namni ni gala namni ummata burjaajii jaasidu ummata kana warra ajandaa baasuu fi warra kana na amana arra gizee namni lubbuun baate amma lubbuu nama 3 beemi lubbuu nama 3 ba'u imbaasiin kuba qabdi amma kaniin ani beeku jechuu lubbuu nama 3tu nam 3 dubartii 3tu lubbuu nurraa wareegame maneedhaa keessatti arra qofa jechuu kani ani beeku kan ani beeku dhiisiga kamuniir entertainmentiidhaan informationaan qabu guyyaa takkichi qofarratti nama 3 nurraa du'e dubartii 3tu reef kanu nama 3tu maneedhaa keessa jira quba qabnu jechuu arra ajandaan maaliidhaan alaame arra nam 3 du'eemi lubbuu nama 3 tana awwaaluudhaaf maal sinja Tigreetiitu Oromoo takka tumee jeetti amma sii dhufa booda Tigreetiitu intala Oromoo takka tumee Oromoo haa maarree juunta ajandaa isiniimu ani ummata kana nin beeka ummata kana ani diinammaa walitti hin qabu waa takko hin qabu garuu waa'ee ijoollee Saudi Arabiyaa waan irratti arkee jira ummata community kanaa fi ijoollee Kaayiroo tana sagalee ummata Oromoo kan Saudi Arabiyaa kana fakkeessitu sagalee ummata hayyoota keenyaa gizee namni du'e fakkeessitu waan irra dhaqqabee akkan isaan qabee jira garuu baga agartan arra mubaarik musammaa nama 3 lubbuun bahe hin dubbanne maal fidee dhufe lubbuu nam 3 du'eemi lubbuu nama 3 kana dubartii nama 3tu lubbuu wareegan maneedhaa keessatti lubbuu nurraa oddajee maal fidee dhufe ajandaa hariyaan gad dhufe maal dhufe deemaa laala mubaarik musammaa deemaa laala Mikiyoota ka boksiidhaan Tigreen dhoyte ajandaa jechuu nama 3 du'ee kana hin dubbatu gizee namni du'e ni aaraa mootummaa sanatti dallana abiyyiti dallanaa ni beekaami
ajandaa jijjiirsiisa nan amantanisin deema laala lubbuun obboleeyyan teessanii tuni nama sadi atis baruutu waan suudii rage Dubaay irraas ni geera arabni tokko laala waan Dubaay rage Beirut irra ni geera waan Beirut irra ge Kuwait irra ni geera arra ijoollee keessaniif sagalee walii too qabda ispeeshaalii ijoolleen biyya arabaa warri Dubaay jirtan warri Beirut jirtan Kuwait jirtan Oman jirtan walii galtanii yoo ummanni kaanillee isinirraa callise sagalee walii tahuu qabdan arabni waan arra isinirra gee boruu isinirra gee waan ijoollee Suudii irra gee boru Dubaay irra gee umman kanaaf ijoolleen biyya arabaa wal jabeeffadhaati sagalee walii taa'u obboleeyyan keessanii ispeeshaalii olola kijibaa kana dura dhaabbadha bu'aa siyaasaatiif leencoon baatii ergamtoota kaayiroo keessaatii fi nama dhuunfaadha injayina community wajji hojjetan Mubaarik Musammaa saahiba Tolchaa Hussein Maddaa community Saudi Arabia wajji wali saahiba andogaan siinima Mubaarik Musammaa takko je Tolchaa Hussein Maddaa Oromoo community Saudi Arabia connectii qaban meedee malaala waliin hojjetan dhiiga ummata keenyaa kan dhumaa jiru kana warri dho'isaa jiru warri ajandaa fidu isaanii afuradha ani gandee kiyyaa jettee oomte jette ummanni sanii ganda keetiimi ka du'aa jiru dhiisi oromummaa islaamummaa dhiisiu ganda keetiimi hay namni achitti du'aa jiru arsiidhaami ispeeshaalii nama muslimaatiimi harki irra caalaa badha warra amantaa kee hordofuu badha yoo islaamummaanii dhuftes oromummaanis dhuftus namummaanis dhuftus waan meeqaan arsii dhuftus jimmaan dhuftus namni akkitti dhumaa jiru baay'inaadhaan arsii fi harargee fi baaleemi wanta jimmaami hanqanallee hin yaaddan isin Mubaarik nama qeequ yookaan Tolchaa nama qeequ nama achi du'urra Tolchaa isinirra caala nama arsii diidam dubartii arsii diidam yookaan dhiira diidam ka achi keessatti du'erra Tolchaa tuquutu isin aarsa Mubaarik tuqamurra wanta haqa kana rakkinni keessa ummanni kun yeroo hunda ergama qabanii ummata gisee namni keenya du'e hayyuun keenya du'u ajandaa uuman gisee sinin jiru ina amantan isin sagalee taani akka keenya nu dara warra sagalee to gin jala dhufanii warri fashalseessu isaan akka irratti ittiin naqqaanee fi sagalee siitaan sagalee nama miliyoonaa sii ta'uu jira nuti sagalee amma namni kun sagalee nuuf haa ta'u hin barbaadu nuti namanni keenya amma diinni guddaan keenya nama kuma tokko sagalee ta'uu jira nuti diinni keenya diinni ijoollee Suudii warra ajandaa baasu malee mee haa'us Tolchaan Hussein Maddaa nuufi sagalee hin ta'in dhiisi Mubaarik Musammaa sagalee nuuf hin ta'in gin ajandaa nurraa dhaaba tanuma isin kadhan yoo rabbii sodaattan nama guyyatti namni shan namni jaanurraa du'a jiraati mee nurraa dhaaba Oromoo community Saudi Arabia atis posti hin godhin saahiba Tolchaati sin beeka saahiba Tolchaati bakka ati galtu admiin irra nama jiru eennuuf information ni beena eerru ganti keetii eenyurraa fudhattaa ni beena laakiin namni lubbuu suuyyolee Suudiyaa irratti kirati hin naggata bu'aa siyaasaatiif jettanii akka ummanni kun mootummaa irratti hin kaaneedhaaf karaa Suudiitiin akka biyya keessa irraa ittiin fincille akka ummanni biyya keessa irraa ittiin goone gurbiidhaan jaalamanii sooshaal miidiyaa kanarra warri ukkaamsaa jiru ummata kana asii sagalee si hojii tahan asii deebi'aniiti ajandaa sii baasan asii olola warri maxxansu ummata kana mee laala ani admiina Oromoo community kubaa jiru takka tokkotti hin beeka information an qabu imbaasiidhaatu waa kannaaf sirrittiin isin hima toobadhu naan jamaaniin toobadhu sitti himnee jirra silaa ati maallaqa hin fudhanne silaa ati bu'aa siyaasaatiif hin hojjanne namni 700 namni 800 keessaa namni 700 nutti hin maxxansin gisee sin jee guyyaa lammadaa nama 400 san hin maxxansitu maaliif ajajaa si kennama mee amma abdii geetaachoo fudhadhaa
abdii geetaachoo abbabaa fudhadha abdii geetaachoo abbabaa hin maxxansin jennaan gubboon fudhatu haa nama rabbii jechaaf dalagaa tureemi dhaabe laal akkanatti addaan beeta nama mootummaan ergituu fi nama kaan akkanatti addaan beeta abdii geetaachoo abbabaa obboleeyyan keenya kan Suudii galaa jiru nutti hin maxxansinii jennaan eega guyyaa sanii hin maxxansine maaliif duraanis inni gammachuurraa maxxansaa ture hawaasa miidha jennaan dhaabe Oromoon community Saudi Arabia dhaabe jennaan itti fufee jira kanatti illee namni dammaqa ajaja kan namaaf imbaasiirraa maxxansi burjaajiisi ijoolletti kanni gurubbii qaban na amana sigmooshooyin dhiisi jennaan dhaabe maaliif baatiriin diimaan itti dhifu haa hudduu duubaadha gama duubaatiin baatiriin itti dhifu lubbuu namaa kanaaf ni qusatan sagalee dhugaan ta'aa jiran isaan hawwumaanii gammachuudhaan maxxansaa turan lakkii uummata miidhagannaan dhaaban warri gama Oromoo community Saudi Arabiyaatiif uummanni kaanoo hin dhaaban maaliif baatirii diimaa hudduu dhaabbate haa baatirii diimaatu leencoo baatii hudduu dhaabe ajandaa baasa maxxansaa galaa jira jaa yoon jenne mindaan qaban yoon jenne lafa kennamee irraa fudhatamu yoon jenne lubbuu namaatti qoosaa jiran jechuudha sila nama dhugaataan akka abdii geetaachoo ababaatti hin maxxansu abdii geetaachoo ababbaa hin maxxansinii obboleessa kiyyajeetiin keessaan itti hime raajirra walitti dhufnee sigmooshoo umar ittiin hime sigmooshoo illee xiqqoo naan morme okkee jee hin maxxansen guyyaa sanboota yoo maxxansan isaanis akkuma kanatti hattuuri jennan nuti maaliif wanni kuni Oromoo miidha ijoollee Saudi Arabiyaa hanqa galanii maal beekta hanqa galanii fi kana quba qabna Saudi Arabiyaa keessa barri imbaasii keessa namni Oromoodhaaf hojjetus haqa beekaa jira nama hanqa galu quba qabna gama keenyaan arkachuu nu dandeessan walii gala ji'a lamatti isiniif gabaase nama 100 takkaa fi nama 200 kan warra karaan itti cufamee duraanuu tikeeta qopheeffatee keessa raamana hidhaa nama 10 nama 30 kana guuraa jira quba qabna ni bayna galuu jiran yes namni 30 waggaa 150 ittiin dhumu herreegi mee ni herreegna haya me herreega goona sheer godhiiti imbaasii community Saudi Arabiyaa simbira naageessi isa laan namni haqaan hojjetu abdii geetaachoo abbabaa haqaan hojjeta dhiisii jennaan dhiisan sigmooshooyin hin maxxansin jennaan dhiisan inni leencoorraa wanta fudhataa jenneemi abadan maxxansuu dhiisu ajaja akka namaaf imbaasiirra na amana amame nama 400 godhu inni baatirraa 400 maxxansaamu okay baatirraa nama 400 godhu okay ji'arraa nama 400 waggatti meeqa gadha baatii takkatti yoo namni 400 gale ji'atti nama 4,000 fi 800 gala jechuudha waggaa tokkotti okay waggaa 10 haa baayisu mee waggaa 30 haa baayisu waggaa 50 haa godhu dhiisi 10 waggaa 50 ni dhuma namni waggaa 50 yoo waggaa 50 akka mee isaan galchaa jiran kanatti ji'atti nama 400 yoo maxxansan sa'u isin sammuu keessan hin dalagu baruu feena nama akka godhu Riyaadumaa fi Jidda keessa nama 250 caala dhiisi mana hidhaa bira hundaa mana hidhaa sirreeffadheetiin jira amma fakkeenyaaf Riyaadiin Karjiin okay takka jenne Jiddaa Makkaa Shumeesii takka jenne haya lama mana hidhaa lama Jiddaa fi Makkaa fi Shumeesii walitti tokko mana hidhaa tokko jenne Riyaadii fi Karjiin walitti tokko jenne Jiizaan Madina okay Abaha fi Kamis Bisha okay Abaha fi Bishaanis tokko jettan Najraani Waada Dawaasiri Taa'if Najraani Tabuuk Aljawfi amma mannummaan dilli kun mee waliigala nama 500 kun nama 500 kun
nama kuma 500 ji'atti nama 400 okay okay namni kumni nama kuma 500 jennee jira nama kuma 500 jennee jira nama kumni 240 akka isaan amma galchaa jiranitti ji'atti jeetta nama 400 amma isaan maxxansaa jiran waggaa 50 dhumu namni kuma 240 okay lamaan baay'is namas kuma 4,800 kuma 4,800 waggaa 100 jaarraa tokko dhuma jechuudha meedhala akkaataan isaan asoobuu jiramoo ummata sobaa jiramoo galchuu jiramoo ummata irraa sagalee kaamsuu jira rabbii keessa sodaadha nama kuma 400 nama kuma 500 haguun ka jiddaa jirus ka najiraanii jirus ka makkaa jirus ka riyaad jirus walumaa galatti nama kuma 500 haguun amata 110 itti galan jechuu amata 110 jechuu akka isaan hirreega lafa kaayanitti jechuu amma galaa jiran jechuudha namni kun moo oromoo sabu jiramoo ummata reefka ummata oromoo taphachaa jiran hankana hirreeguu hin dandeessan okay nama kuma 500dhaan deemne amma nama kuma 500dhaan waggaa ji'atti nama kuma 500 jira jenne mana hidhaa ji'atti nama 400 yoo galchan waggaa 110 gala jechuu namni kootu haa amma siifin dhufa amma siif haya kootu hisaaba beekuu qabdan hirree okay torbaanii nama 250 ji'atti nama kuma jettaniimi okay nama kuma 4 jaan nama kuma 4 naateef ji'atti nama kuma 4 mee guddaa goonee dhugumattuu yoo galchan kuma 4 ji'atti isaan bar nama 300 faa galchaniiti ji'a meeqarraa si sobani okay nama kuma 4 haguun nama kuma 4 baay'isuu 12 ji'atti kuma 48 waggatti nama kuma 48 gal namna achi jiru kuma 500 jennee jira riyaadii fi jiddaa qofa miti laala hunda kana jiraanii jiruu sanii oli jiisaan ka jiruu sanii oli nama kuma 100 oli taaf takkichaan kuma 500 qabanneeti miliyoonaan ne okay nama kuma 48 ji'atti eege jennee waggaatti waggaa 10tti mee akka isaan wanta jaanitti jechuudha okay waggaa ji'atti nama kuma 4 yookaan kuma 5 yoo galchan na beeka dhufa beektaa yoo sirriitti galchan nama 300 miti nam kum 5 yoo galchan waggaa 12 namni dhumaachi keessa waggaa 12 yoo halkanii guyyaa kuma 5 ji'atti kuma 5 ji'atti kuma 5 guyyaatti torbaani kuma 200 torbaanitti kuma 200 torbaanitti kuma 200 torbaanitti kuma 200 ba ji'atti kuma 5 yoo galchan waggaa 12 fudhata maa isin soban nama 300dha maal irraa bartan namni 300 galee jettan sanuu kamirraa galaa jira warra kaleessa waraqaa fixatee taa'u jiramu moo mana wahidharraa guututti galaa jiramu oromoo community Saudi Arabiyaa silaa ummanni komantii deemaa laala rabbii keessan sodaadha dhaabbadhu komantii muraasa laalla nam kum 5 yookaan nam kum 4 yoo gale nam kum 4 kuma 48 dhufa kum 400 fi way dhufa 80 dhufa
yoo namni kum afur gale ji'atti sirritti jechuu asoo addaan murre waggaa 10 fudhata yoo kum 500 ta'e waggaa 12 fudhata waggaa 12 akka isaan akka sirritti ni galchine ja'aniitu akkasii miti ka galchuu qaban akkanatti namni kadhumuu miti okay akka ji'ee jira siima laal Oromoo community Saudi Arabia laala ni barreessina okay share godhaa linkii biraan gaya laal amma nama kumaa fi wayitu share godhe laal nama 400 nam kumaa buruu yoo galee waggaa 12 dhumaa bar ishi nama 400 ji'arraa waggaa 200 jechuu akkanatti yoo galchan waggaa 200 fudhata akka isaan ibni maxxansutti amma ala kulli haal way maxxanse yaada kannadhaa ja asirratti lammiileen mana hidhaa jiran amma laal community Saudi Arabiyaati community Saudi Arabiyaa kana la community Saudi Arabiyaa kana laala barreeffama kana yaada kannadhaa ja isa jaabar yaada kannadhaa ja lammiileen mana hidhaa jiran torbaanni kumni tokko kagalaa jiran peejii Saudi Arabia Oromo community irratti maxxansuu jiraachuun kiyya ni beekamaa ja torbaanitti nama kumaa ja torbaanitti nama kumaa galuu jira astaghfirullah alazim la kijiba isa la me gabbadu sinifin guddisa la isini mulatamin marja la barreeffama kana deema laala step bi sadii mo afur gubbaa jira yaada kannadhaa ja community Saudi Arabia leencootu kannaa fi bar lammiileen mana hidhaa jiran torbaanitti kumni tokko galaa jiran peejii Saudi Arabia Oromo community irratti maxxansaa jiraachuun kiyya ni yaadatama yoomuma torbaanitti kuma galchee beeka amma deemaa laala poostii afuraffaarra jira poostii isaa afuraffaarratti laala komantii san booda namni waan barreessuuf namoonni tokko hin maxxansinii namoonni tokko hin maxxansinii kan mana hidhaa jiran laalaan rabbii haadha dubbisaa bar namni tokko jaaban tokko miti namni tokko jaa namni tokko miti mana hidhaa hin maxxansinii hidhaa jiran baay'inaan waan qabaniif okay hin maxxansinii kan mana hidhaa jiran baay'inaan waan qabaniif sababa namni muraasa galaa jedhameen laala amma bar haqa dubbachaa jira hin maxxansinii naan jettanii maaliif sababa muraasni galaa jiru baay'ini mana suudi sagalee isaa ukkaamama jee haqa dubbate bara haqa dubbate galaa jedhameef laal namni tokko hin maxxansin kan nama mana hidhaa jiran baay'inaan waan qabaniif sababa nama muraasa galaniif jedhame dubbatamuuf kan mana hidhaa hidhamaa jiraniif sagalee ta'uun xiyyeeffannaa hin arganne godhaa dhiisii hin maxxansinii hanga mootummaan hunda yookaan baay'inaan galchuu eegalutti jee maxxansi laakiin maallaqa nyaattaa kanaan jee san toobadhu ana baana ana linkii gaafa sanitti ergitan san okay amma komantii muraasaan isiniim haqattiin isiniim komantii okay murasa takka lama sadii afur
ja torba saddeet sagal kudhan kudha takka kudha lama kudha afuruffarratti hin maxxansiin jaan ammas deemee nama torba booda nama tokko keessaa hin maxxansiin jaan ammas deemee deemaa dubbisa anarra isinumaan deemaa muxxinsi ammas dhufeeti maal jee jechuudha nama kudha afur eega dabre hin maxxansinii kajaama nama kudha afur eega dabre amma dhufee dheengadda maal jee namoonni yaada kannattan asirratti bari ni torbaanii kuma jeemi torbaanii kuma jee laakiin guyyaa 15tti nama 400 dhugaa sobaa umbeenu la nama 400 gadi inni torbaanitti inni amala postiin afuroffarra ka jiru sa yaada kana dhaarratti torbaanii kuma jaa amma deebi'ee ji'attuu nama 400 gale si gale akka ji'etti inni nama 400